Argitanii? Abaaboo takkaa jecha speed challenge kenna gubate amma. Amma achii kunoo hidhan kutan. Allah waan isii balleessinna. Allah waan isii balleessinna. Tap tapii tana jabaadhaa. Tap tapii tana jabaadhaa. Tap tap godhii deemi gara hojii kan keetii rakkoon qabu. Screenii bilbilaa takka, lama, sadii, afur jedhi akkana gattutti. Alla kun banamte, banamte, banamte. Yaa Rabbii, afaan irraa qabeeti. Yaa Rabbii, hin dandeettu. Banamte, banamte, banamte. Hin banamin. Tap tap godha, jabaadha. Dhugaa Rabbii qadda. Achii akka nun galaafanne asiin geettanii achii waa rasaasa wayiitti darbanii, qurxummiitti darbanii mogolee lafa na buusan. Dhugaa Rabbi, qucci bidiggi 60 hojjedhe bar, mogoleen na dhukkubaa jira. Amma kun boru istiraappoo gattaa'ee ol ka'ee hin danda'u. Akka nun galaafanne tap tap godha. Sumayyaan takka keeriin qabdu, jaluma kana teettee kolfiti, shareiin gootu. Waa takka faayidaan qabdu, dhugaa Rabbi. Cancelii godhama, hiriyoota tiyya keessaa Sumayyaa ari'a. Alla kun na dhufan achii waati. Alla Rabbi. Nasraayyee. Nasraayyee. Goota koo. Walla maal akka isiniin jedhu hin beeku, duddi koo isiniif haa citu. Na as kaabbarsiifta wallah. Lafa ol ka'i. Afaan banee laal. Duwwaa gangaladhu akka sa'aatii na galgala waatiyyoo gisee waatiyyoo. 200,000 afaan hin bobbanii. Shut up. Us. Kanaaf harkasii waan feetan akka taate. Habibti, haga fedhe haa ta'u inshallah. Maaliif 1000, listen to me, maaliif 1112,113? Kennii haa kennani. Ati dhiiga boochee fidde hanqasan. Ababaan takka ababaan takka, ababaan takka, ababaan takka jechuudha. Ababaan takka ana biratti yoo si mo'adhe, ababoo takkaani 49 50 yoo si mo'adhe bagiddi. Yelee buusii kottu bishaan dami. Maal teessuma doktora kanaayyuu laaltee gisee isiin nama qaxxaatu, dhugaa Rabbi, sukkaara 100 na gala. Auzubillah, isaanii isii fidattee achi ilaalte. Keessa gattartee akkasi dhugde. Akkam jedhee? Akkasi afaanii akkasi dhugde. Daqiiqaa 1 qofaan jira. Daqiiqaa 1. Laa habibti, booni daqiiqaa takkaaf hin jiru. Aga taphni kun gadhumatutti akkasi dhugde. Abaaboo afurii naa guutaa, waan isin balleessin. Alla Rabbii. Jedhi, timeiin gubini haga timeiin tun gadhumatutti. Dhiirri kun wallaahi naa jira. Na boonsitaa barati. Duddi koo siif haa citu. Argitanii, wanni amma ol deeme kun haadha faaxee is not give up different jechuudha. Qoosaa haadha faaxee dhiisi. This is black sarar. Sarara gurraacha itti kenname. Tap tapiif share godhaa, nu galaafatanii. Jira. Tasbaa. Nu galaafatanii, shaati share godha. Habibti tiyya, jedhi hin jenne, jedhi kootuuti. Qixa dahoo bidiggi 60 jedhi hin jenne, haga timeiin tun gadhumatutti kootu jedhi. Ani eenyuun sobuu barbaaddetti baqartitti jedhi, daddafi osoo addaan hin kutin, haga timeiin kun gadhumatutti. Hin jettuu, Nasra qajeeltee. Andachuun basoo is. Jedhaan jirtu kan bashoon siilli. Wallaa duddi koo haa siif haa citu, wallaa si fuudhata feete habiibii, wallaa. Asirra na jirtaa moo akkam? Ajjeeftee oolte bari intalli. Dhumarra na eegaa. Dhumarra na eegaa, gadhi na gadhi. Nasraa jedhi, jedhi Nasraa, ani waatu televiijiwwannoo kana keessan achi sitti bayna godhaa jira. Wallahi dhume hin iyyin deemachi. Astaghfirullah. Aannaniin taphatu naan jetti haraam. Maaloo narraa eega. Narraa eega, dhokatee riphee lolaan na nyaata, narraa eegaa, riphee lolaan na nyaata. Hin jiru amma hin boo'in. Si jalaan miliqaa. Si jalaan miliqaa wallahi. Goota jala adureen akkasuma militti, yoo na jalaa militti an gammachuu guddaan na dhagayamaa miti. Wallahi. Lafaa ol ka'i. Qixaati tokkoffaa. Please. Adabbii qixaati sadaffaa akka namatti hin tunan qixaanni yaa Oromoo koo. Please. Qixaati tokkoffaa maal goota sitti fakkaate? Hin gangalatta lafarra. Nasraan koo gangalatu toleedha, gangalatta lafarra. Qixaata lammataa. Please. Bishaan baatti fiddee mataan keessa ba'aa keessaa ba'a. Please, Oromoo koo, amma laal na nyaatti. Please, warri keessaa qabdan, warri keessaa hin qabne. Mataan keessa karaa keessaa ba'a. Qixaatii sadaffaa quuccibii diggii 60 hojjetta. Qixaatii arfaffaa ashaangulliitii yooni maanyaa kaattee sagalee jijjiirtee tap tap godha. Exactly, profession. Sagalee jijjiira. Okay. Ashaangulliitii yooni maanyaa kaattee sagalee jijjiirtee tap tap godha. Please, Rabbi kee walla darajaa na ijoolleen mana kiyyaa darajaa isin naa kennitan tana, Rabbiin darajaa tana tadhuma hin qabne Rabbiin isinitti haa kennu. Yooni maanyaa keetta keefi kan kee kajaarsa keeti kaatta. Habiibti, yooni maanyaa sin jedhe malee kajaarsa keeti hin jenne. Kajaarsa kiyyaa. Kajaarsa keetiin waliin taphatu. Eessaan jijjiiran sagalee? Habiibti, an kana siin hin jenne, an siin jedhe. Jabaadha, please, tap godha. Eessaaniin jijjiira sagalee? An siin jedhee, siin jedhe, an siin jedhee. Kami kaateettu? Yooni maanyaa kaayatta, yooni maanyaa siin jedhe. Xiqqaati kajaarsa keeti kaatta daffa. Laa ilaaha illallah. Sagalee jijjiiruun beeku. Kana ka jooni maanyaa? Ee, sagalee amma bakkuma qalamaa san gadi tuttee notification irra keetta. Ijoollee tiyya, tap tap godha. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim, waa qabbaa kiyyaan akka atta ijoollee bade na nyaatte iyyuu jalaa miliqaa, qoy nageenya kootiin hin ta'u. Please, tap tap godha Oromoo koo wallahi. Eessa bakki isin gattu tun namittiin tun yaa Rabbi. Yam yam yam. Wayyoo, challenge abaaboo afur. Wayyoo, enjoy atileen asiin Yoo ila qalama gadi tutte, yoo jette Sareetoo. qalama yoo gadi tutte voice effect ka jedhu jira. Voice effect waan akka qalama san yoo gadi tutte abaaboo afurii. Kunoo fide kaan Guys, dubbatu. abaaboo afurii. Fide. Laa jijji akkana gad oofe, akkana gad oofe. Guys, abaaboo afurii. Maal jaayette? Voice maali? Voice effect, voice effect gattuttu. Ababaa afurii naa guutaa jiran, abaaboo dhabdaniiti miti. Shino haadha. Bilisa mana ajjeesti Rabbi. Wayyoo, share naa godha Rabbi. Gadoofi ilaala, akkana gadoofi, hin jijjiiramne, jijjiiramuu edha. Kuni qixaaxa lama baraadha baatee lama narra ta'anii sagaleen jijjiirama. Qixaaxa lamaa miti, deemii qixaaxa fudhadhu, jiru fayyaa qabdi taa'imii gubaatiin gubadhu sare. Jijjiirame akka lama. Wallahi jijjiiramu. Hin jijjiiramu, wallahi hin beeku. Amma itti irratti uttee kaatee irraa jijjiirte, itti deebisitu. Wallahi ammoo. Nasra, taa'imii gubaartaa bara. Hai, ammoo. Jijjiirame? Ee, bareeda, dhiisan sare. Jijjiirame? Ee, tap tap godhaa. Ara tap tap godha please, na ajjeeste wallahi. Hundi keessan, hundi tap tap godha, hundi keessan. Aara nu afoo baate, maal taatanii? Wallahi nu afoo baate. Tap tap godha. Wallahi namitti diina nama qixaatii salpha salphaa qaxxa'e kan argitanii diina, dhugaa Rabbii diinaan garaagarummaa hin qabdu nami. Ah, yaa Rabbi, sumara. Wanna nyaattee gadhee. Haara maaloo narraa qoladha. Oh my. Yaadannoon zooree natti deebi'e waaqni isa balleessinna. Ee waaqni isa balleessinna zooree natti deebi'e yaadannoon. Si ajjeesarraan. Wallahi waan bira tokko si madaalu kitaatti irratti na goote. Stand up. Qochoo bedengi 50 hojjedhu amma. Kitaatii lammaffaa harkuma kee miila jala baaftee gurra qabattee teessa haga taphni dhumu. Lama. Abbaa ati kitaabni tokkicha dhidhiitaan waliin hidhaan irratti barnaataa cintinnaati. Okay. No. Kitaatii biraan nama qixaatu ani. Kana mala kiyya abbaan fedhe yoo taphate. Qochoo bedengii fi gurra qabachuu yookaan qaaraa nyaachuu si galee yookaan gangalachuu. Never ever. Habiibti. Inshallah Haayilaandii eessaa sii fuudhan Haayilaandii manaan qabani. Dinqii maarreen hin jiru maarreen hin godhu. Namni onnee guutuun taphata waan namni jee qas godhee qixaaxamu sirriitti alaanala afaaniin rustu numan qixaaxamtu haadha cinqii. Bismillah. Speed challenge mara waan darba. Irruudha. Irru guuti guuti guuti. Kana lama dhuyte kana lama. Deem guutii dhugi. Litira meeqa? Litira 2 kana 2. Litira meeqa beektaa kuni? Litira 1. Kun litira 2 bar. Litira 4 dhugee ani eessa bule? Guuttatteetti ol kaatee kana dhuyde afaan ol qabdee ol ka'i kursiirra teessee dhuguu hin jirtu. Ka'i. Ka'i arfaatee ka'i. Ol qabi kanatti sirriitti. Afaan kee ol qabi sanatti. Bareedduu ko. Fixi. Ishqaaba. Fixi turraa ol hin qabini. Qixaatii irriftee fidde bishaan. Bonkorraa Arafaa kee ol qabii dhugi please. Boonu jirtaa bar. Argitanii rabbi jedhan namitti hanqixaati itti laaffise. Tokko na qixaattee bar samii si ol dhaqqabuu dadhabne haadhoo koo. Tokko. Tokko si qixaatee? Shaniin si moo'e. Five. Shaniin si moo'e. Five. Deega. Amma asirra speed challenge kanarratti hidha namicha kana addaayyaa isaanarra. Azinaallo. Namummaadha kursii xiyyaarraa Lafa ka'e. Abbaate wanni akkas jedhu hin jiru dhageeffadhu qixaatii tokkoffaa jechuudha. Qabattoo hiikkattee kokkeetti of dhayattee tamaam lafarra si harkisa. Mana namaa jira. Qixaatii lammataa nan galchu walaa mana lama walaa maali mana namaati jettee hin jedhifne gumaa baasa jettee dhufte. Eegaa dhuunaan haadha baatee walitti bilbili gumaa naa baasi naan jedhe bakka kana taa'ee mataan na dhaabde. Gumaa baasa jedhette xiyyaafuu du'aara kunoo. Nan galchu an qixaatii lammataa ammoo jechuudha. Mataan dhaabattan naan jettee mataan dhaabbatte. Hin jiru dhugaa rabbi. Miliquu jala mangisti. Narraa eega xiyyaara kana gadi nama mooyata narraa eega. Hin jiru namni na bira onna mooyame godhe. Buddeena ajaa'ibaa kanaan. Jamila maal haa xalaban? Nan huutir irraa fidee beeraa ta'aa jira. Biyyee nyaadhu ati. Kaayiroon sababaa kee bona oofte. Walla nan galchu ana nan galchu. Ana Wallaa uddataa uddaatti kaayiroo dhuftee beelli nutti bu'ee Maali? Uddaatti kaayiroo dhuftee beelli nutti Dhaggeeffadhu bu'ee qixaatii lammataa moo qixaatii lammataa jechuudha. Agilgilootii fidi jedhiini. Maali jetta jame? Ante yeroo inni oolchu na uddaa. Maal hojjetaa jirtan nama kana hundaa Itti himi kun amma itti himi waadaa galcha wallahi kakachiisa. Itti himi. Nyaata mana dheengaddaa nyaanne sana nu haa fidu. Mana kamiin nyaanne? Itti mi'aati. Isin jetti. Reefi kana rafaa jiraan jettu isiin amma eessa baatee kun kan jalaa isii adabaayyu saree kana isiin namoota seenaan kennitu. Jaarsa isiiti miti hanga akkatti salphataa jiru kun. Wallaahi akkamitti mo'ama? Kai lafa. Taa'ee. Tap tap godha tap tap godha ba'alla. Filtarii fi kaadha bakka keessumaa mana namaa jira. Qabattoo moo ture doktoriidhaan hin beektanii dhibee keessan hedduu isin yaalaa ture. Amma immoo kun tizaazii haadha faaxetiin tamaam Hussein hudhee mana isaa isin ajjeesuuf deema. Bakka jiraannu wal garra. Tabiliin hin jiru sanu. Gaafa lubbuun turetti yoo waan gaarii saba kiyyaa dalagaa ture. Isinillee beektu anillee beeka. Haara Ammallee baallaa warri tap tap du'u godha kiyyaa maal taatanii ani isin eeyyatti aarsaan hin kanfallan jiru amma laa. Deeti kun hundi keessa warra du'u kiyyaa hawwii qabu. Tushaa kun bakka qaba. Share godha tap tap godha. Uf ajjeesa. Daabili. Gatii kana ta'eef bakka namni ana bira namni 900 jirutti si bira namni 500 jirutti waadaadhaan teessoo san gadhiisee irraa ka'ee jira jetta. Doktoreetiin kiyyaan immaan koo uf ajjeesa malee wallaahi. Wallaahi. Doktoreetiin kiyya sobaa jedhu qabsoo meeqan argadhe. Osoo du'e tana himan jedhu. Seenuu jibbinee taa'aa jirra. Waan takka 50 naa onnee takka kennaa na naa dabalaa guutaa. onnee takka. Beekuu irratti bahuu kiyyaaf dhiifamaa jettee baattee dhaabatta gata bitu. Kan dhaabbatu. Uy, du'e wallaahi. Aya qixaaxii lammataa maal? Hin jiru qabdanii baadhu ka'i. Ati qixaaxii sadi maa natti hin himtu? Isuma qixaatii masiita gaba'uu kana tokkocha. Ka'i lafa. Deemi akka nama bira qabuun laalini. Tun oolu wallaahi. Tamaan mana keessatti akkan salphanne jabaadhu taaptaap naa godhu. Suuzaaniyye. Dhanne dabbaan hagam qaba dabba. Gizee bira kan namatti mudatu shiishaan dhufite gizee badhee guddaa dabbaan dhafaa ta'e salaabii qabaate. Hin kolfite. Gajjettii bara kanan ilaallate. Baadhu dadhabee bar kun guddina qaba malee humna hin qabu hina. Harreen. Maal jedha? Humna osoo darajaa kiyya achi nan gahin kursii doktoraatirra taa'ee dhiifamaa jedhe yeroo 10. Yaa Oromootiin yaa. Osoo darajaan kiyya doktoreetiin aan kennin kursii doktoraa irra taa'ee warri na dallantan dhiifama naa godha. Ababaa afurraa kennaa gaa'is mucattiirree namoota hojjetan. Rabbi jedha inni irra taa'ee guyyaa takka keessi kanan baadhanne. Abaaboo 7 please. Ababaa afurnaa kennaa Yaa Oromootiin yaa. Osoo darajaan kiyya doktoreetiin aan kennin kursii doktoraa irra taa'ee dhiifama naa godha hundi keessaniyyuu. Eenyu maal Osoo kana? darajaan kiyya doktoreetiin aan kennin doktoreetti kursii doktoraa irra taa'ee dhiifama naa godha. Dugda kiyyaa dingilaa kiyyaa. Abaaboo 2. Beera qoraanii galtu fakkaata mana baaburaa fa'a. Osoo darajaan kiyya doktoreetiin aan kennin kursii doktoraa irra taa'ee dhiifama naa godha. Hin ga'u. Yaa hin dabini. Hin ga'u. Akka namni dhumatu baadhadhu dhaabadhu. Gaa'is Abboo shinoo 10 jedhe maali azaabni akkana fayyaa qaba namichi warra. Si tagabba. Ufajjeesi naan jette bar murtee du'aanatti murteessitee gana $50 kafalee waan ati nyaattu sii fidee dhufa. Aara Wayne dabilii namni dhabbilee sasirra waan naa darbaa. Maal sii darban bakka lafa kaa'i. Tasan ajjeesanii booda nama hin qabu. Lafa kaadhu nama hin qabu. Gizee nama qabu itti jabeessee gizee kana irraa furaa oola. Maaloo dhiisii kun. Dingilaan haadha faaxee badde kurtii keetinii jedhaa jira. Guys, please tap tap naa godha. Ba'alla, ba'alla. Guys, kumaan gadi bara tap tap gootanii deemnee adamnaan mallee waan biraa. Namni kun hundi. Ay baay'ina wallahi. Ana biraa tuura nama 900 jira osoo tap tap wani 2000. Seenu koo. Seena. Jedhiin. Jedhiin kottu miira keessaa bahi jedhiin yookaan immoo mana kanan nan argitu. Kottu jedhiin. Wallaa mucattii tana fudhadhee bada immoo yoo qixaatiin irraa qannatu. Yoo qixaaxi sirraa qannasee ati farreen takka barumna ol beetan yoo sirraa qannasee hin baddaame akkas hin badne sitti jabeessa. Sitti jabeessa. Abshir sitti jabeessa. Biddiggi bu'i, baba gochuu biddiggi bu'i, bu'i gochuu biddiggi. Bu'i.